Eshi suura kaa'arti? Eshi har'a eebba keessan natti fakkaata. Eshi eebba keessan kana irratti maaltu isinitti dhaga'ame? Sirraa hin jammara. Eebba keenya irratti wanti nutti dhaga'ame gammachuudha. Maaliif leenjii turre Eshi. sabni gara hojiitti garuu jirra waan ta'eef baay'ee gammachuutu nutti dhaga'ameera. Okay, eshi ati yoo mee Kan isheen dubbatte irraa adda. Akkasuma akkuma isheetti dhaga'ame natti dhaga'ame. Atis gammaddeerta. Eshi ati yoo Anis baay'een gammadee jira. Ayyee atis baga gammaddee kottu garanatti kanas immoo gaafa. Akkam jirta obbo Waaqoo ilaal Waaqoo. Ishee hojii koo akkam nagaa keetidha. Eshi. Si beekaa waggaa tokko miidiyaa irratti waggaa lamaan kana si argeen ture. Baay'ee Ammallee galatoomii. galatoomii aartii keenya irra kanatti hirmaachuu keetiif Eshi. baga nagaan dhufte siin Eshi. jechuun barbaada. Eshi maaltu sitti dhaga'ame eebba keessan kana irratti? Eebba koo irratti ani beektaa akka ofii kootii miti akka aartii Oromootti gammachuu guddaa natti dhaga'ame. Maaliif seenaa koo ibsachuudhaaf aadaa koo mul'ifachuufti gammachuu guddaa natti dhaga'amaa jira beektaa. Okay. Kanaaf har'a ullee seenaan Oromoo akka kanatti kan itti deemtu barbaada jechuudha garee. Mootii deemu mootii dhaashi. Ayyee eebbifamtee jechuudha atis. Kottu ammas hin barbaanna kottu. Irraa ishii obbo eenyu jennu maqaa? Tasfaayee jettu. Ishii obbo Tasfaayee jedhama. Ishii har'a eebbifamtee ta'a maaltu sitti dhaga'ame? Arabbiyaa gammachuutu natti dhaga'ame gammachuu adda. Gammachuu. Gammachuu guddaa. Ishii ati yoo eenyu jennu eenyu jennu eenyu jennu Maal ani maal eenyu jennu? Ani moo Tolasaa Bareechaa. Tolasaa Barreechaa jedhama. Maal gochaa? Ishii eebba kana maaltu sitti dhaga'ame? Eebbifamuu keeti. Iddoon kootti godhan gammadaa waan ta'e natti Gammaddeetta. Gammadee. Ishii eebbifameera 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 maaltu sitti dhaga'ame har'a? Guyyaa irraa guyyaa gammachuu keenya. Na baay'ee dukneedheera. Baay'ee gammaddeetta. Baay'een gammadeera. Ishi baga gammaddee ishi nagaan nu ta'e. Baay'ee galatooma isinis. Ishi ati yoo. Anis akkasuma baay'ee natti tolee jira. Na guddaan jaaladheera. Eebbifamnee kunoo isiniin jechaa jira. Okay. Gammachuudhaan eebbifamtanii jechuudha. Aadaa wantoota adda addaa godina baay'eedhaan hojjennee Okay. Ishi godina tokko tokko nutti agarsiisaa mee? Godina Isin lamaanii tokko nutti agarsiisaa. kamitti agarsiisu? Ishi ati illee nutti agarsiisa. Gasha. Harargeedha moo kunam? Okay, harargeedha. Okay. Ishi kan shawaa tokko nutti agarsiisaa mee? Shawaa tokko. Isa miti. Kan shawaa kan shawaa hin jedhe. Shawaadha? Kan shawaa. Shawaati. Shawaa isa kami kun immoo? Shawaadha. Shawaa. Okay, shawaan beektanii jechuudha. Muuziqee keenya irratti ma qoqqooduu qabdan jechuudha. Miti shawaa isa. Akkasan jedhatanii? Kambaa. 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 Eebbifamnoonni keenya baay'ee muudii qabachaa jiru kanaafuu asii cufeera. Eebbifamtoota darbi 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 ishiin barbaada. Ishii akkam jirta? Nagaa keeti? Nati eebbifamteetta maaltu sitti dhaga'ame? Gammachuu natti dhaga'ame baay'ee. Gammachuu gammachuu guddaa. Baay'ee dasna jedhee. Ishii ati yoo? Anillee baay'een gammadee. Guyyaa kana arguudhaaf baay'ee baay'een gammade. Okay, gammaddeetta jechuudha. Baga gammadde jennaa ishii sitti dabarsina. Hin deebiin shubbisa nu agarsiista. Ati yoo? Wanti inni akkasuma hedduun gammadee. Ishii waan eebbifamte keessaa iski waan xiqqoo ishii nu agarsiisi. Maal? Sirba wayi shawaa shawaa nu agarsiisi mee? Nama haaraa arganne irraa. Ishi akkam jirta? Fayyaa galataa kee. Eenyu jennu? Lammii yookiin guutaa. Okay, obbo Lammii ishi. Har'a eebbifamteetta maaltu sitti dhaga'ame mee? Ani kaa guyyaa har'aa kana eebbifamuu kootti baay'ee natti dhaga'ame kunoo akka daa'imaattiin oomisha gogaa kollaa kan ta'e faantaan dhugaara. Gammachuutu faantaa si obaasee jechuudha. Okay. Baay. Godinaalee eebbifamte keessaa mee tokko nutti agarsiisi. Ani yaa manni kun natti dhiphoodha garuu isinitti agarsiisuuf. Amma sii danda'ame nutti agarsiisi. Maal isinitti agarsiisu? Mee Mee maal filatu? Wallagga nutti agarsiisi. Kanaaf egaa warra eebbifamtoota akka goote akkana yaamati isaan olii isinitti Iddoo tokko agarsiisuu danda'a. ayi asumti tokko nutti agarsiisi. Kootu gaa al tokko kunoo obboleessi keenya bira jira. Ishi. Ishi nama taate. Jedhame. Jedha. Walee yaa walaliitu leenca waangoon hin bulchitu. Walee yaa Baay'ee baay'ee namatti tola baay'ee dandeessu. bulchitu. Walee ko walee ko. Eebbifamtoota keenya egaa kaa amma immoo kara dhumaatti dhufneerra. Obbo Dinqisaa arganneerra. Eshi akkam jirta Dinqoo? Jira boo galata koo galata isaa jechuu barbaadeen Ayyee, ayyee. galata isaa haasaafan jarjara nagaa galata isaa. Eshi atis har'a eebbifamteetta. Eshi maaltu sitti dhaga'ame mee? Yaa guyyaa tokko abaarameen beeku garuu har'a eebbi kun baay'ee natti toleera. Kana keessattuu amma har'a Eshi har'a ani waan nan barbaadu kana keessattuu gammachuu kanarratti osoo fuudhiin hin galu. Nan suuqadha. Fuutaa? Nan fuudha. Asirratti yoo barbaadde? Har'a fuudhee ilaali kan lama hin daggafnu waan ta'eef fuudhuun barbaada. Okay, bakka babbareeddota baay'ee arge gasii interview gochaa kanan ture. Bakka har'uma fuutee fuute. Akkas taanaan karaa keessanis dubbiin kan dhumatu yoo ta'e ani gammachuu akka malee machaa'ee nama machii keessatti kufee jira. Otoo dhugiin machaa'ee akkana ta'an jira ati nan argitu lakkas machii keessa hin jira. Kanaafuu har'a fuudhuun narra jira. Ati garuu kanarratti argamtee gammachuu keenya hirmaachuu irratti maaltu sitti dhaga'ama? Ana baay'ee gammachuun natti dhaga'ameera. Nama baay'ee isin darbe akkan godhetti hundinuu gammaddaniirtu. Baay'ee anis gammadeera. Ishi mee hagam akka gammadde naa ibsi. Gammachuu koo gammachuun kun daangaa olee jechuun gaafa amma namni tokko gammadu boo'uu danda'a beektaa badaasaa yoo ani akka kanatti Isi isin boo'in hin boo'inis bakka bakka sin boochisu sin boochisu baay'ee sin boochisu. Maal taate? Laali waan ta'e. Interview irra jira dhiisi. Baay'ee sin boochisu. Laali kaleessa ani akkattiin as ga'e har'a dafqa meeqa kiri xurr godheen kophimti illee meeqatu narratti dhume. An gammachuu kana arguuf kanaafuu kaan immoo hiriyoonni koo otoo jaallatanii otoo maa jedhanii kan na biraa hafantu jira. Garuu isarraa darbee gammadeera. Baga gammaddee amma shubbisa ittiin eebbifamte keessaa mee godina tokko filadhuuti shaashan baanuuf godhi. Atumti na filadhu mee. Atumti na Akka filadhu. godhi mee shawaa tokko nutti agarsiisi. Shawaa. Shawaa. Maali maali shoyichi? Shawaa sirba shawaa keessaa godina shawaa keessaa tokko nutti agarsiisi siin jedhe. Godina shawaa keessaa. Godina shawaa isa kam? Shawaa isa kam? Isa lixaa moo isa bayaa moo isa Wayyoo kaane isuma akkasii tokko nutti agarsiisi. Isa akkamii? Mee anuma sirba beektu nutti agarsiisi. Ani moo? Sirban ani ammoo yeroo mara na sirba jedhee yaadu shawaa kana keessaati beekta. Kana beektaa? Waan kana hin barbaadan. Ishii isarraa adda kan ta'e mee natti agarsiisi. Isarraan adda kan ta'e intala tokkon jaaladhee jira biyya sanaati. Intala eenyu isheen seete gara Gujii kanarraan jaaladhee markaatoo dhaqee beeka birriyyuu naatanii beeku shubbee daa'ima nawwi kenni sirbi sana hin jaaladha beeka. Sirba moo mucayyoo jaalatte amma? Anama sirbas mucaas walumatti hin jaaladhu biyya. Okay, baay'ee gaariidha. Mucayyoo sanillee siif barbaanna. Kara keenya yoo danda'ame akkuma argitu Edikoo miidiyaa haaraadha. Subscribe hin qabu. Mee subscribe akka godhan itti naa himi. Inni iyyuu isinitti himateera silaa beektu. Ani immoo kanarratti ani isin kadhachuun qaba. Akkuma inni jedhe Idikoo miidiyaa share subscribe like gochuu hin dagatinaa nu waliin dhaabbadha. Nu na barbaacha dhufe miti. Anis isan barbaada gaafa eenyu jedhe. Ayyee baay'ee galatoomi. Shubbisa nutti agarsiisteetta waan baay'ee wajjin haasofneerra baay'ee galatoomi. Garuu tonsi nan sirba baay'een jaaladha. Mee sirbi sirba tokko nuu sirbi. Kololanii koo kololanii kololanii isaa yabisiqilee koo yamarartuu koo har'a eenyutu si dhiisee gala. Wayyoo wayyoo sagaleen keellee baay'ee namatti tola sagalee ajaa'ibaa qabda aboo. Baay'ee na jechuun yeroon horii eegaa ture. Yaa birbirsa warra keenyaa yaa damma koo eenyutu muraate laata yaa konkonee anaaf sitiin gargar baasuuf yaa damma koo. Waggaa meeqa walitti dhufuu yaada argite. Orma keessatti eegalte jechuudha. Orma keessatti eegalte sirbichi. Baay'een sirbama. Baay'ee namatti tola. Asumaan itti jabeessi sirba keetis shubbisa keetis itti jabeessi. Ani kan hin jedhu. Ani kan hin jedhu namni baay'een sagaleen kee hin bareedaa naan jedhu. Dhuguma sagaleen kun sirbaaf hin ta'aa. Sagaleen kun sirbaaf hin ta'a garuu bakka namni hin jirretti bakka namni hin jirre hin jirretti yoo sirbite baay'ee baay'ee namatti tola sirba. Sagaleen amminuma otoo sirbeen ta'aari namoonni baay'een beekta. Yeroon iddoo re'oota faa kana jabboota deddeebisu mucaan naatti too sirbitee sagaleen kee hin bareedu dhugumaayi sitti agarsiisu. Iddoo sassanitti baay'ee bareeda mee natti agarsiisi. Ani sirba dhani sirba ture yeroo ijoollummaa koo. Sololli aanaltee sololli aanaltee harargee gamattoo gorora naa ergi damma koo malakkee lamattoo. Akkasitti sirbaan ture duratti. Kana re'oota keessatti. Kana iddoon jabboota yoo ta'e. Iddoo sanitti baay'ee bareeda. Asittoo. Asittoo. Asittis bareeda jedhi jajjabeessi jajjabeessi. Garuu akkami waggaa meeqatti rikkeerdiin cabsaa tuun sirbeen? Oduu sirbite? Akka Rikardii miidiyaa koo? keetti, akka miidiyaa keetti. Akka miidiyaa kootitti inni tarkaanfatte cabsita. Hin cabsitaa? Yoo manni irra jedhe caba moo? Hin caba. Ati irra jechuu qofa sirraa eegama. Hin caba. Hin cabaa? Eh. Akkas taanaan haa ta'u. Amma kanarratti gammadeeraa inni baganaa gammadanii warreen miidiyaa kanarraa laaltanis immoo.